Ati abbaa taayitaa mana murtii teessu, dhaamsaan sitti ergadhaa si biraa geessu, jaahiliyyaadha sirratti qabdee teessu, namattu meekaa'ee wal namaan qixxeessu, utuu seera rabbiiti namni waliin balleessu, silaa ulamaatti habakkaltamma teessu, hojii kee keessatti eeggadhu amma dandeessu, bora daba rabbii baadhachuu hin dandeessu, bara dheeraan teessu as deemti guyyaani, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Eenyuun ba'utti gaafatamuu jalaa, yaa abbaa taayitaa biiroo waan harka kee jala, yoo beekaa nama miite rabbiin kee si ilaala, makhluuqaa rakkiftee khaaliqni si lola, rabbiin akki ofiisiif dhiisuun saan mala, akki namaan dhiisu namarraa kaffala, garii addunyaa irratti tu jiru cancala. Duniyaa dhiifne yaana nama biraa dhaala, yeroon asin hafu miidhin nama of jala, har'asiif bari'u sitti galle galgala, namu asirraa gala guyyaan isaa dhumnaani, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Sirraa fuuchuuf ta'a rabbi waan siif kenne, yaa kan rabbi yeroo faangoo sitti kenne, gooftaan kee harkadha kan maaluun dhokanne, bakka jirtu takka diinii kee hin daganne, akka sababa kee namni hin ballamamne, jarri dur nama miidhe nam tokko as hin hafne, duniyaa har'a jiraachuun nurratti hin jalqabne, abaaboo akaakuun dhumnaan nuti dhufne, murtii isaa dhaabbachuun kun waan hafan qabne, yoo nu islaama ta'a namatti jallanne, jarri kaan nu laalee akka akkiin baqanne, yoo nu of eegganne kabajama diiniin, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rabbii waan namaaf kenne namarraa fudhata, of duraa qofaa miti waan dabres yaadata, baasaa buusaan hunga'e taraa dabarfata, eenyuun asin hafu kan biraa dhalata, bakka tafaan rabbi waa hunda to'ata, khayriif sharrii guddoo xiqqoo yoom dagata, mootiin hin shaaramne sabbaan taayita, kanaaf hiree arganneen daangaasaa eeggata, ittiin nu gaafata amri isaa dinnaani, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Hundaan himnee gariin fuffunaane keessa, gaafadhu irra caalaa beekarra dhageessa. Kullukum raa'in jedha qawlee nabii keessa, kun hundaa jireenya ilma namaa keessa, ergamaa rabbiin nu barsiise boleessa, mootii qabe hamma hojjettu mana keessa, amaanaa daawwannee harka namaa keessa, waan nu markaa qabduun gaafatamuuf teessa, bornutti dhiheessa waan nu yakkineeni, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa nama khayri hojjetu si haa gammachiisu, kan rabbiif hojjete isaaf jecha dhiisu, kan rahmata oolee qalbii namaa ciisu, rabbiin ilmaan keetiin ija nu haa ciisu, kan diinii fahamee nama fahamsiisu, ilmaan amrii rabbii ummataaf diriirsu, jiilee khayri hojjete seenaa gaarii dhiisu, kan diiniin miidhamuun isa rifachiisu, rabbiin keessiif kennee si haa gammachiisu, sin haa qanansiisu fi duniyaa waddiini, amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Alhamdulillahi jedhee tan dhaabbadhe, tola rabbii kooti si yaadachiifadhe, du'aa'ii keessaniin gargaarsa godhadhe, ammanni qalbii irraa naaf kaahee dubbadhe, rabbiin naa laaffise har'aaf xumuradhe, ammas du'aa'ii koo sinitti dhaammadhe.